Ani lammiin koo Oromoodha. Biyyi koo Oromiyaadha. Oromoo keessaa Macca. Maqaan koo Feenet Lalisaa Qananii Orjarraa Wayyeessaa Oomaa Qumbaa Shaamboo Hooroo Gibee Qoteeti. Oromiyaan biyya. Dacheen Oromiyaa bal'inni ishee square kiiloomeetira 600. Dacheen Oromiyaa kaabaan uummata Agaawoo, Ammaaraa fi Tigreedhaan daangeffamti. Kibbaan Keeniyaa, Soomaaliyaa fi uummata Kibbaatiin daangeffamti. Bahaan Affaarii fi Somaaleen daangeffamti. Dhihaan Benishangul Gumuz, Gambeellaa fi Sudaaniin daangeffamti. Damee hortee ilmaan Oromoo. Oromoon ilmaan 2 dhale. Booranaa fi Baarentuu. Booranni ilmaan 12 dhale. Isaanis Wallagga, Callabba, Goree, Goofaa, Sidaamoo, Arii, Dachee, Garrii, Guraa, Girirraa, Naayiroobii fi Gujii. Baarentuun 5 dhale. Xummungaa, Muraawaa, Karrayyuu, Humbanna, Qalloo. Xummungaan 3 dhale. Arsii, Asoosaa, Hawaasaa. Muraawaan 1 dhale. Innis Ituudha. Ituun 10 dhale. Isaanis Waatee, Gaamoo, Baay'ee, Galaan, Addaayyoo, Baabboo, Waaree, Algaa, Gaaddullaa, Elolloo. Karrayyuu fi Baarentuun ilmaan 12 dhale. Dullacha, Abbichuu, Gombichuu, Sayyuu, Oboo, Oborii, Jillee, Bullaallaa, Mucee, Galaan, Salaalee fi Walloo. Humbannaan ilmaan 1 dhale. Innis Aniyyaa jedhama. Aniyyaan 7 dhale. Malka, Baabboo,